وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما تنفعنا به يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي تينيا تجويد كتاب تجويد المصور جزئي ساخ لما فادا. متدرين الرقم قاعدة أقوى السببين. Boqonnaan guddaan darsiilee dabarte keessatti juzii lammaffaa kanarraa laallee turre boqonnaa maddiileedhaati. Maddiilee Qur'aana keessa jirtu saylanuu ibsa isiitii wajjiin haga isiin harkifamtu wajjiin qoodmee isiitii wajjiin laalleeti turre jechuudha. Boqonnaan kun ammoo maddii irraa waan hafe yookaan waan xiqqoo maddii keessatti xiqqishumallee nama qabajaamee yaadamu guutuudhaaf itti dabalame. Akkasuma warri Qur'aanaa nama barsiisu faan akka gaariitti boqonnaa hubachuu qabu. Warri haafizaa faan boqonnaa kana kanii fi agartee barachuun barbaachisaadhaati jechuudha. Ammoo warri amma jalqabdan takkaahuu kitaabuma kanaahuu jalqabaa tarsii juzii lammaffaa kana hoggaa eegallurraa warri nu wajjitti sharraftan akkasuma warri amma darsii jalqabdan baabni har'a qara'uuf deemnu kun isinitti ulfaachuudha mala, isiniif hubatamuu dhabuudha mala. Kuni dandeettii dhabuu teessanii fi hanqina hubannoo keessanii osoo hin tahin waanii fi isinii ol taheefi malee rakkina keessanii miti jechuudha. Kanaafuu hubachuu dhabdaniifis ammatti dhiibbaa isinirra fidu takkaahuu hin qabu jechuu fadheeti. Ammoo warrinii fi duraan jalarraa deemaa oofaa dhuftanii fi akkasuma warri Qur'aana keessatti mutakassistoota taatan akkasuma warri nama barsiiftan bakka kana mata duree kana hubachuun barbaachisaadha. Maddiidhaa wajjiin hariiroo walitti qaba waan ta'eef. Sunis akkami jennaan maddiilee tana cufaahuu takka takkatti qaraanee xumurre taariifa isiidhaa haga isiin harkifamtu wajjiin hundaahuu qoba qobatti qaraane maddii asliidhaa fi maddii farciidhaas jechuudha. Bakka kanatti fakkeenyaaf yoo gaafii obboleettiin teenya takka nu gaafattee turteetu jira. Gaafii saniif deebisaan mata duree har'aa kana keessatti ni jira jechuudha. Harfii maddii takka irratti dhiifama narra bilbilame. Harfii maddii takka irratti yoo kanii fi sababni maddiidhaa lama dhufu ta'e yookaahu taariifni lama kan irratti argamu ta'e taariifa kam qabatta? Maddiin lachuutu haga harkifamtu adda addaan qabdi. Akka fakkeenyaatti isiniif fakkeenya godhee isinii galchuudhaaf alladhiina hum yuraa'uun waawii xumuraa kanii fi maddiidhaa kana ka hamzaa boodaan dhufe kana yoonii fi fudhanne bakka kana maddii hedduutu irra walii qabama waawii tokkicha kanarratti. Hoggaa yuraa'uun jenne nuunii xumuraa tana harfii maddii boodaanii sukkuunni caaridaa dhufe. Harfi maddii boodaan sukkuunni caaridaa yeroo dhufe cufaahu sirriin na caqasa. Maddii caaridaatiitu argamaa jenne. Maddiin caaridaa harakaa 2, 4, 6 akka harkifamtu dubbannee turre. Akkasuma ammaas gaafa maddii badal haasawnu hamzaan harkifame cuftinuu maddii badalii jenne. Asitti uun hoggaa jennu hamzaa harkifnee jirra. Harfiin nuti maddii lama irratti arganne kun waawuma tokkicha kana. Waawuma tokkicha kana. Hayyee. Maddii badal haraka lama harkifna moo maddiin badal haraka lamaa ol hin qabdu moo maddii caaridaati haraka lama yookaahuu afur yookaahuu jahata harkifamtu san harkifna. Kam irraa qabatta? Wal qabdii jechu. Akkasuma fakkeenyaaf fakkeenya biraatiin isinii galchuudhaaf sirritti yoo dhaggeeffattan cufa keessaniif ni gala jeeyya. Warri maddiileen isinii galtee jirtu yookaahuu baabni amma duraa ka maddii keessa qaraanee turre sirritti irra dhaqattanii hubattanii jirtan, haarra qaraanu kunilleen daranuma isiniif ifa jeetiin abdadha. Garuu yoo isinii galuu baates rakkoo hin qabuun isiniin jee warri amma nutti sharraku jirtan. Fakkeenyi lammaffaa fakkeenyaaf minas samaa jennee haa dhaabnu. Minas samaa jennee hoggaa dhaabnu maddiin tun maddii maaliitii jenna. Yoo kan hamzaa dhaafi harfii maddii jecha tokko keessatti dhufuu kalaallu taate, harfii maddii dhuftee isii boodaan hoggaa hamzaan dhufe jecha tokko keessatti maddiin maddii waajibul muttasil jedhamtii jenne. Harakaa afur yookaan shan harkifamaa ka jennee dabarsine. Takka harfuma maddii alifuma kana yoo karaa biraatiin ilaalle, harfii maddii boodaan qubeen sukuunaa ta sukuunni sii caaridaa yoo ka dhufu taate maddiin caaridu lissukuun jedhamtii jenne. Hayyee, maddii caaridaati harkifna moo maddii waajibaati harkifna? Maddii waajibaa harakaa lama namaa hin qabdu jenne, lamaa ol malee. Maddiin caaridaa immoo lamaas ni qabdi, afuriis ni qabdi, jaas ni qabdi. Tam harkifna? Mata dureen keenya yookaan baabni irraan tan nuti irra jirru kana addaan nuuf baasaa jechuudha. Yoo maddiin lama harfii maddii takka keessatti wali qabamte tam irraa qabannee tam lakkifna waan jedhu kan jedhu ilaaluuf deemnaa jechuudha. Ulamaan bakka kanatti maal jedhan, maal lafa kaayan? Maddiirraa tamtiitu agartee jabduudha, tamtu laaftuudha waan jedhu addaan baasanii jechuudha. Maalirra dhaabbataniiti addaan baasan? Akkaatuma qaraatiin itti dhufte Nabii irraa sallallahu alaihi wasallamii akkaatuma qaraatiin itti dhufte laaluudhaan adda baasan. Fakkeenyaaf maddiin hangi isiin harkifamtuu fi harkifamuu isii keessattis qurraa'ni cufti walii gale maddii tami? Maddii laazimaati. Akkuma gaafa maddii laazimaa dubbannu, wanni maddii laazimaa jedhamteefu hanga isiin harkifamtuu fi harakaa lamaa ol harkifamuu isii irratti illee qurraa'ni cufti walii galuu isaaniitiif jecha maal jedhamtii ni jenne? Maddii laazimaa jedhamtee ni jenne. Harkisuun dirqamaa jechuudha. Hangi harkisanilleen harakaa jaha ta'uun walii galamaadha jechuudha. Eenyu biratti? Qurraa'a hunda birattuu. Qurraa'ni cuftinuu akkitti agartee nabirraa fide harakaa jaha harkifamuu isiitii fi harkifamuu isii irrattiin walii galanii dhufanii jechuudha. Eenyu? Maddii laazimaa. Kanaafuu maddiin laazimaa maddii cufarraahu jabduudha jedhaniiti qabatan jechuudha. Isiin lammaffaa eenyuutu itti aanaa jaan jabeenyaan. Ammaas akkasuma laalan. Maddii waajibaatii jaan. Maaliif? Maddii waajibaa harakaa lamaa ol harkifamuu irra walii galanii jiranii qurraa'ni cufti. Qurraa'ni tokko kan harakaa lama isii harkisee fide inumaahu hin jiru. Kanaafuu maddiin tun harakaa lamaa ol harkifamuu irratti waan walii galaniif, hanga irratti illee yoo wal dhadhaban, kaan sadii, kaan afur, kaan shan, kaan jaha jedhanii yoo wal dhadhaban illee, harakaa lamaa ol harkifamuu irra waan walii galaniif jabeenyaan sadarkaa lammaffaatii jedhan. Ka kanarraa hafe maddiin itti aansanii sadarkaa sadaffaa fi afraffaa akkasuma shanaffaa godhan maddii caaridaati. Maddiin caaridaa sadarkaa sadaffaa irratti wanni godhaniif, maddii caaridaa tun wanni isiin maddii harkatteeni sukuuna caaridaati. Sukuuna caaridaa kana laaluudhaan warri isii wajji hirii taatu sukuuna caaridaa kana yoo laaluu baanne jechuudha. Sukuunuma tahuusaa qofa yoo laalle isiin ni fe'amte maddii laazimaa irratti. Maaliif? Garaan isii fi maddii laazimaa jidduu jiru sukuunni sukuuna caaridaa fi sukuuna aslii tahuu qofaa. Kanaaf sukuunni sukuuna caaridaa tahuun haga yookaan jabeenyaan maddii laazimaa irratti isii irkisuu waan hin oolleef. Sadarkaadhaan sadaffaa qabaachuu qabdi jaanii sadarkaa sadaffaa irra kaayan. Sadarkaa afraffaa irratti ammoo maddii munfasil kaayan yookaahu jaa'iz jechu. Maaliif jennaan, eessa laalaniiti, maddii jaa'iz kana yoo kan fudhannu taate, taariifa isaa akkuma qaraanee dabarsinee, xumura jecha jalqabaati irratti harfii maddii dhuftee, jecha itti aanu durarra irratti hamzaan qaxaciidhaa dhufuudhaa jenna. Maddii muttasilis yoo kan laallu taate, wal fakkaatanuu jennee turre. Jecha tokko keessatti harfii maddiitii fi hamzaan dhufuudhaa jenna. Jecha adda addaa tahuu qofaanii wal dhaban malee, maddii muttasil jecha tokko keessatti dhufu, maddiin munfasil ammoo jecha garagaraa keessatti dhufu, kana qofaanii adda addummaa qaban malee, maddii boodaan hamzaan dhufuudhaan isaan lachuu waanii fi wal fakkaataniif, maddiin munfasiliis maddii muttasil irratti fe'amti. Kanaafuu jabeenya isiirraahi harkifatti, sadarkaadhaan sadarkaa afraffaadha taatii jedhan jechuudha. Kanaaf kan xumuraa maddiin laafaan cufarraahuu maddii badalii jedhanii sadarkaan akkaataa kanatti kaayanii jechuudha. Maddiin cuftinuu maal qabdi? Riwaayaadhaan nabi irraa dhufuun aslii lafa qabdi. Lafaa qabdi jechuudha. Garuu aslii kana ta'liila itti godhu yookaahu maaliif harakaa lamaas, harakaa afuriis, harakaa jahaas maaliif ja'amte jetteeti culamaan ijtihaada irraa goote. Eenyu? Fakkeenyaaf maddii caaridaatii fi maddii munfasil jechuudha. Maaliif harakaa lama, afur, jaha yookaan harakaa afurii fi shan? Eessa laalaniiti akkana godhan? Qurraa'onni kun warra kam laaleetu hangana harkise waan jedhu cillaa yookaan sababa irraa dubbatan. Haa ta'u, akkumaan isiniin jedhee, asliin akkasin nabi irraa dhufuusaati. Qaraatiin nabi irraa akkasit dhufte. Garuu aslii kanarra sababaa hoggaanii fi kaayan maal ja'an? Caaridarraa warri harakaa jaha harkise jedhan. Maddii caaridaa warri harakaa jaha harkise guutumaa guututtuu sukuuna kana hin laallee. Sukuunni waan aslii tahuu fi sukuuna caaridaa tahuun garaagarummaan qabdu. Haga sukuunaatti isaan lachuu waan sukuuna irra dhaabbataniin sukuuna caarida tahuun hanqina tokko irratti hin fiddu. Kanaafuu inni akkuma maddii laazim harkifamuudha qaba ja'anii harakaa jaha harkisanii. Eenyu? Maddii caaridaa. Warri harakaa jaha harkise sababaa kanaaf harkisanii ja'anii sababaa irraa godhan jechuudha. Warri harakaa afur harkise hoo maddii caaridaa? Warri harakaa afur harkise dhugaadha. Maddiin tun eega maddiitiihi sukuunni caaridaa dhufe. Sukuunni caaridaa hoggaa qaraanu maddii xabiiciidhaatii ol isiini godha. Garuu akka sukuuna aslii sanitti guutumaa guututti maddii laazimaatii wajjii wal fakkeessinee harakaa jaha harkisuun hin tahu. Isiin humnaan isiidhaa gad haa taatu, harakaa afur harkifna ja'aniiti harakaa afur harkisanii ja'an. Warri harakaa lama harkise hoohi jennaan, warri harakaa lama harkise wanni laalee harkise maddiin xabiiciidhaa fi maddiin caaridaa garaagarummaan qabdu. Maaliif? Osoo ka dabarsinu taate sukuunni kun hin jiru. Ta'maluuna jenneetuma dabarsina, harakuma lama qofa harkifna. Akkuma waan sukuunni bakka kana hin jirreetti lakkaawaniiti haguma maddiin xabiicii harkifamtu harkisanii, warri harakaa lama harkise kanaafi haraka lama harkisee ja'an jechuudha. Maddii caaridaarraahi haasahu jirra. Warri harakaa afur harkise maali? Warri harakaa jaha harkise guutumaa guututtuu sukuuna aslii fi sukuunni caaridaa adda addummaan qabu, sukuunni sukuunaa akka maddii laazim harkifamuu qabdi jaaniiti harakaa jaha harkisaniin je. Warri ammoo harakaa lama harkise sukuunni waan sukuuna caaridaa taheef yoo dabarsinu maddiin tun waan hin jirreef garaagarummaan isii fi maddii xabiicii jidduu hin jirtu, akkuma maddii xabiiciiti ja'aniiti haraka lama harkisaniin je. Warri haraka afur harkise immoo akka maddii laazimaatti illee sukuunni isii aslii waan hin tahiniif harakaa jaha hin harkifnu. Akka maddii xabiiciitti illee. Waan sukuunni isii boodaan dhufee jiruuf harakaa lama hin harkifnu. Kanaafuu jiddugala goonaa harakaa afur harkifnaa ja'aniiti harakaa afur harkisanii ji maddi aaridaa. Jabeenya isiidhaa eenyurraa harkifeette jechuu maddiin aaridaa? Maddii laazimaarraa harkifattee jechuu, warruma harakaa afur harkise kana birattu. Akkasuma maddii jaa'izaarraa illee ni haasawan jechuu. Akkuma maddii aaridaarraa haasawan kanatti ulamaan maddii jaa'izaatirraa illee haasawan. Maddiin jaa'izaa wanni agartee maddii warri garii harakaa lama, harakaa afur, harakaa shan, harakaa jaha akkas ja'aniiti hedduu tokko qabdi jechuudha. Warri harakaa lama harkise maal laalee harkise? Warri harakaa sadii too, ka afurii too, ka shanii too, ka jahaa too. Irraa hi dubbatan. Osuma asliin akkasitti nabii irraa dhufuu taatu hin irraanfatina. Asliin qaraatiin akkasumaan nabii irraa dhufte sallallahu alaihi wasallam. Garuu ulamaan ijtihaada isaaniitiin, tattaaffii isaaniitiin sababaa irraa haasahu jiran. Immaani qunnama warri ijtihaadaa, immaa agartee karaa maqa. Wahuma lama jechuudha. Garuu wanni ati qabatuu qabdu aslitti akkaataa kana nabii irraa dhufteedha. Warri harakaa lama harkise jaan maddii jaa'izaa baananii hamzaa harfii maddii boodaan dhufte tana hin lakkoofne. Maaliif? Jecha itti aanu keessatti dhufte, akkuma maddii xabiitii osoo walitti dabarsuu baannee haa asit dhaabnu taate, harfii maddii sun boodaan hamzaan dhufe hin jiru, harakaan lamuma taate. Kanaafuu harakuma lama harkifna, akkuma maddii xabiiciiti. Xabiicii ol hin harkifamu je'eetiti lamarra dhiisee warri haraka lama harkise. Hayyee, warri harakaa jaha harkise yookaan akka muttasil warri harkise hoo, hanga muttasil harkifamtu harkifamti warri jeenu munfasiliin. Warri hanga munfasil hanga muttasil godhe, garaagarummaan akkuma reefu dubbanne maddii munfasilii fi muttasil jidduu jiru jecha adda addaa keessatti dhufuu maddii munfasil qofaa hamzaa fi maddiin. Kanaafuu jecha adda addaa keessatti dhufuun jabeenya isii yookaan humna isiidhaa munfasilii muttasilii gadi hin gootu. Akkuma munfasil, akkuma muttasil munfasilis harkifnaa. Maaliif? Munfasil harfii maddii boodaani hamzaan dhufe. Muttasiliis harfii maddii boodaani hamzaan dhufe, garaagarummaan qabanii. Hanguma maddii munfasil, hanguma maddii muttasilii munfasiliis harkifnaa warra jechuudha. Warri haga agartee muttasil godhe jechuudha. Warra akka Shaaxabii fa'aa dhagaasun. Riwaayaa Hafsii xariiqa Shaaxabii kan nuti asirra qaraanee sunu jechuudha. Yoo muttasil afuriin qaraate, munfasilis afuriin qaree. Yoo muttasil shaniin qaraate, munfasilis shaniin qaree warra juusanii jechuudha. Warri kun maal laaleeti dhufuun dhiibbaa irratti hin fidu, adda addummaa hin fidu. Maaliif? Waan harfii hamzaan dhufe lachuurrattuu isaan waluma qixaa warra jee jechuudha. Warri isii gaggodhe yoo, warra isii gaggodhee jira. Qurraa'a keessaa jechuun qurraa'atti haasa'u jira. Hafsi qofarraa dubbachuutti hin jiru. Warri hidhaa gad ol harakaa afurfaa, harakaa sadifaa warri akkana harkifamti je'e hoo maal laalaniiti jennaan, akka maddii xabiiciittis harakaa lama qofa harkisuudhaaf hamzaan boodaan dhufee jira. Akka maddii muttasilittis harakaa shan yookaahu jaha harkisuudhaaf jecha tokko keessatti hamzaa fi maddiin hin dhufne. Kanaafuu isiidhaa gad xabiiciidhaa ol goonee harkisuu qabna. Harakaa sadii yookaahu afur je'ee akkasitti warri maddii muttasilii gad isii godhe kana laalee ja'an jechuudha. Ulaagaa kanarratti deemuudhaan ulamaan ulaagaa amma asii olitti isiniif hime kanarratti deemuudhaan maddii irraa tamtu jabduudha kaja'u baasan jechuudha. Kaan reefu isinii dubbaddetti. Maddiin cufarra jabduudhaa tami? Maddii qurraa'ni cuftinuu harkifamuu isii irratti walii gale. Harakaa lamaa ol harkifamuu isii irratti. Ammaas hanga harkifamtu irratti illee kan walii gale. Sun maddii tami? Maddii laazimaati. Maddii laazimaa lamaa ol harkifamuu irrattis walii galaniiti, akkasuma harakaa jaha harkifamuu irratti illee walii galan qurraa'ni cuftinu. Kanaafuu sadarkaa tokkoffaadha jirti jaan. Lammaffaan eenyu jaan? Maddii waajibaati. Maaliif? Harkisuu isii irratti qurraa'ni cufti harakaa lamaa ol harkisuu isii irratti, maddii xabiiciidhaa ol harkifamuu irratti qurraa'ni cuftinuu walii galuu isaaniitiif. Hanga harkifamtu keessatti immoo waan wal dhabaniif. Humnaan maddii laazimaatii gadi sadarkaa lammaffaa qabdii jedhan. Sadaffaan eenyu jennaan maddii mucaaridii. Maaliif baachifamuu isiitii fi cinaa takkaan yookaan guutumaa guututtuu maddii laazimaa irratti waan fe'amteef humna isiirraa harkifattee sadarkaa sadaffaarra dhuftee jedhan. Sadarkaa afuraffaarra kan jirtu maddii eenyuti? Maddii munfasili. Maaliin humna isiidhaa cinaa takkaan yookaan guutumaa guututtuu waanii fi maddii muttasilirraa harkifatteef isiirra fe'amuudhaan sadarkaa afuraffaa fudhatte. Maddiirraa humnaan yookaan jabeenyaan sadarkaa xumuraarra jirtu ta shanaffaa maddii badalii jedhan jechuudha. Waan amma haasofne kana kitaaba irratti ilaalla. Maal jedha? Muqaaranatun bayna anwaa'i al-muduudi al-far'iyya, wal cinaa qabnee ilaalu jidduu maddiilee farciidha. Maddiin aslii akkuma dubbannee turre maddii xabiiciiti. Maddiin cuftinuu maddii xabiicii irraahi damee baafatti malee aslii maddii xabiiciiti jechuudha. Akkuma dubbannee dabarsine. Maddiin farciidha wal cinaa qabnee hoggaa laallu tokkoffaa irratti laazima. Laazimtaa akkami jennaan akkuma amma dubbachuu jirurra. Huwa al-maddu alladhii ajma'a al-qurraa'u ala maddihi. Isiin maddii waliif gale qurraa'oonni harkifamuu isii irratti harka lamaa ol jechuudha. Wa ajma'uu ammallee waliif galan alaa miqdaarihi hanga isiin harkifamtu irratti illee. Wa huwa al-maddu al-laazimu al-istilaahi. Isiin maddii laazim warri tajwiidaa laazim tahuudhaan irra walii gale jechuudha warri qurraa'aa. Harkifamuu isii hanga harkifamtu wajjin warri qurraa'aa guututti irra walii galee jechuudha maddiin laazimtu. Maddiin lammaffaadhaa maddii waajibaati. Maddiin waajibaa huwa al-maddu alladhii ajma'a al-qurraa'u ala maddihi. Isiillee maddii waliif gale qurraa'onni harkifamuu isii irratti harakaa maddii xabiiciitii ol jechuudha. Waqtalafuu kan wal dhabanii fi miqdaarihi haga isii keessatti hangam harkifamti. Kajaw keessatti kan wal dhabanii. Wa huwa al-maddu al-muttasil, maddu al-muttasil jaamuudhaan kan beekamtu istilaaha warra tajwiidaa biratti jechuudha. Maddiin sadeessoodhaa jaa'iz jaamti. Maddiin jaa'iz jennu tuni huwa al-maddu alladhi ikhtalafa al-qurraa'u. Maddii keessatti wal dhabe qurraa'onni bayna maddihi wa qasrihi. Jidduu isii harkisuudhaatii fi jidduu akkasuma isii gabaabsuu keessattis kan wal dhabe. Ka gariin gabaabsee gariin dheereessee jechuudha maddii jaa'iz kan jennuun. Waqtalafuu bakka kanatti maal jetta taqdiiraa jira. Waqtalafa al-maadduuna jetta. Warrummaan harkisuu ammaas kan wal dhabe. Fi miqdaarihi haga silaa harkisu keessatti kan wal dhabe. Dura qurraa'otumaa tokko waliigalaatti harkisuu fi gabaabsuu keessatti wal dhabe takka. Deebi'eeti warrummaan harkisee qurraa'otarraa hanga isiin harkifamtu irratti wal dhabe jechuudha. Maddiin akkasii sun maddii tanfaadha. Maddii munfasil, maddii silaa kubraa, maddii caaridaa, maddiilee. Maddiilee tana cufaatu maddii jaa'iz jedhamaa jechuudha. Aywa. Aqwal muduudi maddii irraa jajjabduu yookaan sadarkaalee maddii jabeenyaan jechuudha. Jihaa jabeenya laaluudhaatiin sadarkaalee maddiidhaati. Binaa'an calaa maa taqaddama jaaramuudhaan gabatee sii ol dabarte tanarratti waan dubbanne irratti jaaramuudhaan faqad sannafa dhugaani kaahe a'immatul qurraa dureelee warra qurraa'aa almuduuda maddiilee al-aqwaa tarra jabduutii fal adcafa tarra laaftuudhaa kamaa yalii akka asii gadi sii dhufu kanatti kaayanii je. Dubbii asii olii sii dabarte tana jala deemuudhaan maddii irraa tamtu jabduudhaa fi tarra laaftuudhaatiis akka asii gadii kanatti siif kaayan jedha. Tokkoffaa irra maddiin hundarra jabduudhaa allaazim maddii laazim. Maaliif? Lil-ijmaa'i calaa maddihi wa calaa miqdaarihi. Walii galabuudhaaf warri qurraa'aa guutuun jechuudha. Harkifamuu isiitii fi hanga isiin harkifamtu irratti illee walii galamuu irra. Kanaafi maddiin laazim sadarkaa tokkoffaa irra jirti jedhanii lafa kaayanii jechuudha. Sadarkaa lammaffaa irratti muttasili. Maaliif? Bil-ijmaa'i walii galamuu fi calaa maddihi maddii tahuu isii irratti laa calaa miqdaarihi hanga isiin harkifamtu irratti miti. Sadaffaa irratti falcaaridu maddii caaridaati. Maddiin caaridaa li'annahu wanni sadarkaa sadaffaa qabateef isaatiitu mudda ni harkifame biximlihi fe'amuu isaatiin cala laazimi maddi laazimirra kulliyyan guutumaa guututtuu akka reefu dubbannee dabarsine aw juz'iyyan yookaan cinaa takkaan akka warra harakaa afurii akka jenne sun jechuudha. Kanaaf sadarkaa sadaffaa qabatte maddiin caarida. Maddiin afraffaa munfasili. Maaliif? Li'annahu mudda biximlihi fe'amuu isaatiin ni harkifame cala almuttasili muttasili irratti kulliyyan guutumaa guututtuu aw juz'iyyan yookaan cinaa takkaan. Maddiin xumuraa karraa shanaffaa jechuudha badali. وهو أضعفها إلا مدي ليلاتي إني لأنه حالة من المد الطبيعي إني قا حالة متوقع مد طبيعي راته وانته إلا لافتو مديته أستي قافي تكادلت مدين فرعي دا شنن كان قفامتي مدي لي براتو مالي في صدركا ثاني هنكاهن وان حاجان اتنونجيسنيف حاجان واني في اتنونجيسنيف حاجان جرخنا قفا نهاجم سيفتي مالف warri walirratti harfii maddii takka irratti dhufuudhaan Qur'aana keessatti argamu jara shanan kana qofa. Jara shanan kana qofaatu harfii maddii takka irratti Qur'aana keessatti dhufa. Warri kanarraa hafe tokkollee harfii maddii takka keessatti maddii biraatii wajjin hin dhufu. Kanaaf warruma silaa harfii maddii takka irra walitti qabamu kana qofa sadarkaadhaan kaa'anii jechuudha ulamaan. Maal ja'a qaacidatu aqwa sababayn kanarra dhaabbachuudhaani waa lafa kaayanii jechuu qaacidaa yookaan bu'ura irra jabaa sababa lamaanii jechuudha. Bu'ura irra jabaa sababa lamaanii jechuudhaani ulamaan qaacidaa tana lafa keessa maal ja'an idha jitama'a hoggaa wali qabame aktharu min sababin sababni tokkoo ol kana jechuun tacriifni maddii tokkoo ol jechuudha. على حرف مد واحد qubee maddii takka irratti hoggaanii fi sababni tokko ol wali qabame ucmila sababul aqwaa ni hojjechiifama sababni irra jabaadha itti daleessifama tacriifni jabaa maddii jabduudhaatiitu ragga'a bakka sanitti wa uhmila al-ad'af ni lakkifama laafaan maddii irraa bakka sanitti laafaan yookaan tacriifni laafaan yookaan sababni irra laafaadha ni lakkifamaa jechuu lafa kaayan jechuudha. Fa'in tasaawayaa jaan. Fa'in tasaawayaa yoo sababni lamaan sun kan wal qixxaatu taate fil quwwati humna keessatti jabina keessatti ucmilaa ma'an bakka takkaadha hojjechiifaman. Jarri lachuutu bakka takkaadha hojjechiifaman. Qaacidaa jettu tana lafa kaayanii jechuudha. إذا اجتمع أكثر من سبب على حرف مد واحد هقاني في تعريفني تقول حرف مدي تكرت رفه أعمل السبب الأقوى مدي الرجب دوتو أتشرت هجته فرأة مججو أعملني هجتي فما السبب الأقوى سبب الرجبة وأهملني لك فما الأضعف خرلافة فإن تساويا في القوة يهم نخيس والكتتهن أعملا معا إسالة شبك تكاد دليسي فمني تعرفنا سرتي قبض هاسون يما سيولي يو سينيغلو باتلي كوني سرتي يو قبضتن اسم فيدا خخنا بودا كي سينيغلو سينغالا وان تهي akkuma reefu dubbannee dabarsine maal jedha waan asii olitti jabeenya maddiilee tanarraa haasofne kana قال العلامة المقري شيء بان كتاب خنا دكتور أيمني كسيمي شيني دكتور أيمن المقري إبراهيم علي حاتة السمنودي جامو كمباركم تكادبا فري في ديمي سجلي هجرة خندوه maddii tana akkaataa isiin walirra jabduudhaatiin bifa walolootiin kaahe jechuudha. Maal je'ee? أقوى المدود لازم فما اتصل فعارض فذو انفصال فبدل وسبب مد إذا ما وجد فإن أقوى السببين انفردا. أقوى المدود جبد مد ليلا لازم فما اتصل إيغسي متصلي لما فرت فعارض سنبود عارضي سدركاس دفرت فذو انفصال صاحب منفصلي شنبود أفرفرت فبدل خاتمرامو بدلي يجي. Wasababaa maddiin sababni lama kan maddiidhaaf tahe idaa maa wujida hoggaanii fi argaman harfii takkarratti jechuudha. Harfii maddii takkarratti fa inna aqwa sababayni irra jabaa sababa lamaaniitu infaradaa kophaa bahataan jechuudha. Akka fakkeenyaatti munfasilii fi maddiin fakkeenyaaf laazim yoo kan walitti qabaman taate eenyu irra jaba? Laazim. Laazim fudhatteeti muttasil dhiifta. Munfasil dhiifta. Badalii fi laazimii walitti qabama. Laazim fudhatteetuma badal lakkifta. Maaliif? Dalaguudhaa fi qaacidaa tanatti dalaguudhaaf jechuudha. Maddii irra jabduu tanatti qaacidaa aqwaa sababeynii ka jennu kanatti dalaguudhaaf. Maddii badalii fi maddii muttasiliitu walitti dhufa. Kam lakkifta? Maddii badal lakkifteeti maddii muttasilii dalaydaa jechuudha. Hayyee haasawni itti fufa maal ja'a? Tanbiih. Man madda al-caarida lis-sukuuni ta'liila reefuun tana maddii caaridaatii fi jaa'izaarraa yookaan maddii munfasilirraa haasawni sun akka tanbiihaatti isin nu fide. Cillaa jechuudha. Namni harkise qurraa'aarraa maddii caaridaa bimiqdaari qixxee ayni harakaa lamaa namni harkise je lam yactadda bisukuuni alcaaridi sukuuna caaridaa san hin lakkaawwanne akka waan hin jirreeti isa biratti harakaa lama kan harkise. ومن مد من القراء بمقدار 4 حركات حركة أفر وري هركسي أمو اعتد بالسكون سكونا لكاوته سكون سن اعتدادا لكاوتشو جزئيا شنات كاتي لكاوته لكاوتشو سكون عارضة خشنة كاتي لكاوته يجي. ومن مد العارضة للسكون من القراء بمقدار 6 حركات وري قراء الرانمني حركة جها حركسي أمو اعتد بالسكون سكونا لكاوته سكون عارضة اعتدادا كليا لكاوته قوتو ما قوتو لكاوته وحمله وقا قوتو قوتو تجاو أكما سكون أصلي تشوسات وحمله نفئه نباتشسه على اللازم مد اللازم الرتفئه يجتشو كما ريفو دبيتنا يبسني برهن أقسم تنبيه لما فا تعليل مدي منفصليت. من مد المنفصل من القراء بمقدار حركتين قراء الراء مدي منفصل ور حركة لما حركسه لم يعتد بمجيء الهمز همزان دفو إلا كونه في الكلمة الثانية كلمة لما فاخيستي همزان دفو سن إلا كون أمو أقل من المتصل متصلي قد والرجع أمو منفصل هقاني في لكا قراء الراء متصلي قد والرجع اعتد بالهمز في الكلمة الثانية همزاني لكاوته همزاني لكاي كان كلمة لما فاقست الأفساني اعتدادا لكاو جزئيا شناتكات لكاويجي. أمو نمني أركسي أكما متصل راء الراء منفصل والري أركسي اعتد بالهمز همزة لكاوي في الكلمة الثانية خجتش لما فاقست الأفسان اعتدادا لكاه كليا قوتما قوتو لكاوي يجي. أكما أين يقول وحمله على المتصل جتشو akkasii fakkeenya tokkorraa fudhanneetiti insha Allah asirratti dhaabna akka isiniif galuuf jechuudha. Ijtimaa'u laazimi wal badal maddii laazimii fi maddii badaliitu bakka takkatti harfi maddii takka irratti walitti qabama. Walitti qabamuu harfii maddii laazimii fi harfii maddii badal yookaan maddii laazimii fi badal laalla asitti jechuudha. إذا اجتمع اللازم وقا ولقب ملازم والبدل بدليس على حرف مد واحد قبي مدي تكرتي أعمل اللازم لازمته هجتشيفم لازمته دليسفم وأهمل البدل بدلني لكفم مالف عملا بقاعدة أقوى السببين دلقوا بؤرة الرجبدو سبب لماني سنت دلقوا أين ترجع مدي لازمي في مدي بدل مدي لازم الرجبة مديتو مدي لازمي إني رلافانو مدي بدليا أقوى المدود لازم فما اتصل فعارض فذو انفصال فبدل خان ما قبضت جتشو فكينياف أستمي كم ولي كبمن بدلي في مدي لازم أكدت ولي كبمن آمين إذا جو خنا خيستي. Alifiin harfii maddiidhaati. Hamzaatu dura jira. Hamzaan harkifame cufti maali jenne? Maddii badalii jenne. Taariifni maddii laazimoo haa akkami? Taariifni maddii laazim. Harfii maddii boodaan sukunni aslii dhufuudha jenne. Kunoo sukuna asliitiif dhufe, shaddii qaba waan ta'eef. Maddiin tanuma jechuudha. Harfuma maddii takkiitii tanarratti taariifni lama dhufe jechuudha. Kanaaf asitti amma maddii badal lakkifneetuma maddii caaridaa qaraana jechuudha. Amiin. Akkuma sani haa kun cuftinu. Allah. الآن الذكرين cuftinuu akkuma kanaa jechuu, kan Qur'aana keessa jiru kana malee jiru jechuudha. Kanaaf maddii lama hoggaanii fi harfii maddii takka irratti dhufte tamirraa qabanna mata duree ja'uu qara'uu turre irraan tanaa. Maddii jabduu irraa qabanneeti maddii laaftuu lakkifnaa waan ja'uun irraa baana. Irra jabduun maddii leedhaa maddii tami? Maddii laazimii. Tattiyaanti hoo? Maddii waajibaati. Tattiyaanti hoo? Caarida. Tattiyaanti hoo? Munfasilii. Ta xumuraa badalii jennee, insha Allah waan Qur'aana keessa jira fakkeenyota guutumaa guututtuu waan maddiilee walirra dhuftuu tana akka jirtutti fidee jira, kitaaba kanarra nuu kaa'ee jira waan ta'eef, darsiilee itti aantu keessatti hunda isaa ilaallaa. Warra haasawni irraa kun isiniif hin galin illeen akka gaariitti sanii keessatti isiniif gala je'eetiin abdii godha. Ammoo yoo isiniif galuu baatellee, irraan tana haasawni dubbanne, warri amma nutti sharraftan jechuudha, amma nutti ida'amtan, isinitti miidhaa takka isinirran fidu, suuta hubachuu dandeessan, ammallee isin hin miidhu. Kuni waan agartee tirfiidha. Warri qurraa'aa akkasuma warri huffaadaa, warri nama barsiisu qofti ammoo barbaachisaa waan ta'eef isaan barachuudha qabanii. Kanaaf hamileen isin hin cabinii, sammuu teenyaatuudhaa hin qabanne, abdiin kutinaadhaan isin hin ja'a. Kanaaf gaadarsiin teenya kaarraan tanaa kana fakkaatti. هذا وبالله التوفيق، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي أنا في قبل عبد الجواد آدم. مايكي ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإن أقوى السببين انفردا.